Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota daawwattoota chaanaala keenyaa anaa jiraatu jecha baga rabbiin nagaa walitti nu deebise. Alhamdulillah. Kun sagantaa gaafii fi deebii kutaa sadaffaadhaan walitti deebineetiin jirra. Falillaahi alhamdu wal minna, hanga dhuma sagantaa keenyaatitti yoo nu wajjin turtan gaafiif deebii bareeda wajjin goone as keessaa barumsa guddaa argattan jenneetiin abdanna. Hanga dhuma sagantaa keenyaatitti akka nu wajjin turtan kabajaa fi jaalalaan isin affeerree jirra. Gaafiin keenya kanarraa akkana jedha. Man sayyidatu nisaa'i ahlil jannah? Dubartoota keessaa sayyidni yookaan hangafni warra jannataa eenyudha jedha. Man sayyidatu nisaa'i ahlil janna? Dubartoota keessaa hangafni yookaan sayyidni warra jannataa eenyudha? Gaafichi itti aanu akkana jedha. Man tazawwaja min as-sahaabati ithnayn min banaati rasuuli sallallahu alayhi wasallam. Ilmaan rasuulaarraa sahabaa keessaa namni rasuula rabbiirraa durba lama yookaan ijoollee lama fuudhe eenyu jedha. Sahaabota yookaan soddaa nabii keenyaa keessaa, Allahumma salli ala Muhammad, soddaatii nabii keenyaa keessaa sahabaa irraa namni intala rasuulaa lama fuudhe yookaan durba rasuulaa lama fuudhe eenyuudha jedha. Gaafichi itti aanu akkana jedha. Liman kaanat al-ardu allati banaa calayha an-nabi sallallahu alayhi wasallam al-masjid an-nabawiyya bil-madinati al-munawwara. Masjidni nabiin madiinatti masjida irratti ijaaran sun, lafti nabiin masjida irratti ijaaran madiinatti tan eenyuuti jedha. Shuf. Laal, seenaa keessatti waatu jira. Lafti nabiin masjida nabawii irratti ijaaran sun ta eenyuuti? Bilmadiinati almunawwara. Kan nabiin irratti masjida ijaaran madiinatti lafti sun ta eenyuuti? Gaafichi itti aanu akkana jedha. Nabiyyiin Rabbiin Quraana keessatti warafa'naahu makaanan aliyyaa. Makaana isaa, qadrii isaa ol kaasne jedhee Rabbiin Quraana keessatti dubbate eenyudha jedha. Warafa'naahu makaanan aliyyaa. Kabaja yookaan maqaa itti goonee sadarkaa isaa ol kaasne jedhee Rabbiin nabiyyiin inni waa'ee isaa nuu hime eenyudha? Gaafichi itti aanu akkana jedha. Ayna ikhtaba Rasuulu sallallahu alayhi wasallam wa saahibuhu qabla al-hijra. Nabiifi saahibdichi isaa Abii Bakri gaafa mushriktoota jalaa baqatan eessa dhokatan? Iddoon isaan itti dhokatan sun maal jedhama? Iddoon sun maal jedhama? Bakka wayiitii dhokatanii mushrika jalaa goranii itti maqanii achi turan nabi. Allahumma salli ala Muhammad. أين اختبأ الرسول صلى الله عليه وسلم وصاحبه، يعني أبو بكر، أبان بكر في الرسول eessatti dhokatanii? Gaafichi itti aanu akkana jedha. Man nabiyyu alladhii uutiya zabuur. Nabiyyiin kitaaba zabuur jedhamu kenname, kan Rabbiin isaa kenne. Nabiyyoonni hundaa kitaaba garaagaraa kennaman. Akkuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam furqaaniin kitaaba Qur'aana kennametti nabiyyoonni hundaa kitaaba mataa isaanii kennaman. Man nabiyyu alladhii uutiya zabuur. Kan zabuur isaa kenname eenyudha? Gaafichi itti aanu akkana jedha. Man hunna allaatii haajarna ila alhabashaa min zawjaati nabii sallallahu alayhi wasallam. Dubartoota Rasuulaa irraa kan gama Habashaa faana hijiraa bahan, kan gama Habashaa imalan, gaafa mushriktoonni isaan cinqan hijira Habasha bahan eenyu fa'a? Tarreessi, takka, lama, sadi jedhee tarreessi jedha. Man hunna allaati haajarna ila alhabasha min zawjaati nabii sallallahu alayhi wasallam. Dubartoota nabii irraa kan gama Habashaa imalan yookaan hijiraa bahan godaanan eenyudha? Gaafichi itti aanu akkana jedha. Limaadha summiya ahlul madiina bil ansaar? Warri Madiinaa ansaara maa jedhame? Warra Makkaa dhufeen muhaajirii jedhanii, warra Madiinaatiin ansaar jedhan. Limaadha summiya ahlul madiina bil ansaar? Warri Madiinaa maaf ansaara jedhamee maqaa kanaan moggaafame? Gaafichi itti aanu akkana jedha. Man nabiyyu alladhii tusabbih ma'ahu aljibaal. Tusabbih ma'ahu aljibaal. Nabiyyiin gaarri isa wajjin tasbiiha gootu, subhaanallahi walhamdulillahi wallaahu akbar. Nabiyyiin gaarri isa wajjin tasbiiha gootu eenyu? Ka isa wajjin Rabbiin zakkartu, ka isa wajjin Rabbiin yaadattu. Nabiyyi wahi jira kan gaarri isa wajjin waan Rabbii haasoytu, man huwa, nabiyyichi sun eenyu jechuudha. Obboleewwan kiyya, gaafii gaafataa turree fi deebiin isaa gabaabinnaan yookaan deebisnu taate kana fakkaata. Dubartoota keessaa hangafni warra jannataa eenyudha gaafii jedhuuf, Faaximaa intala Rasuula Rabbii kennaati. Intala nabii keennaa kabajamtuu, nabiin ati sayyidatu ahlil jannaa, hangafa dubartoota jannataa jedhaniin isiidha jechuudha. Gaafiin itti aanu, namni dubartoota rasuulaa yookaan ijoollee rasuulaa lama fuudhe eenyu gaafii jedhuu fi Uthmaan ibn Affaan durba rasuulaa lama fuudhe, ijoollee rasuulaa lama fuudhe. Takka jalqaba fuudhee sun jalaa duutee jennaan lammaffaa kennaniif malee lama yeroo takka fuudhe jechuu miti. Baarakumullah. Ardiin rasuulli masjida irratti ijaaran ta'eennu gaafii jedhuufi, kaanati ligulaameyn yatiimeyn. Ijoollee lama tan yatiimaa nabiin irraa bitanii masjida irratti ijaaran akka hadiisa Bukhaariitiin jirutti. Akkasuma deebisaa gaafii nabiyyii Rabbiin makaana isaa ol fuudhe eenyu jedhuuf, Nabiyyallahi Idriis alayhi salaam, warafa'naahu makaanan aliyya, suuraa Maryam keessatti waa'ee isaa Rabbiin bal'inaan dubbateetiin jira. Deebisaa gaafii nabii fi sahaabaan hijiraan dura eessa dhokatan? Iddoo kamitti baqatanii dhokatan jedhuuf, gaara Thawri achi keessa dhokataniitiin turan nabiin alayhi salaam. Gaafii man gaafiin nabiyyiin kitaaba Zabuur jedhamu kenname eenyu jedhuuf, gabaabinatti Nabiyyallahi Daawuda alayhi salaam. Zabuur eenyuuf kenname? Daawudiifin kenname jechuudha. Gaafii ammoo dubartoota rasuulaa irraa kan gama Habashaa yookaan godaanan, imalan, hijiraaf ba'an eenyu jedhu, Sawudaa bintu Zam'a radiyallahu anha, akkasuma Zaynabaa bintu Khuzeymaa radiyallahu anha, akkasuma Zaynabaa bintu Jahshi radiyallahu anha, akkasuma Hindii bintu Abi Umayyaa radiyallahu anha, akkasuma Ummi Habiibaa yookaan Ramlaa intala Abbaa Sufiyaan, hundi isaaniitu gama Habashaa hijiraa godaananii bahaniitiin jiran. Baarakumullah. Gaafiin warri Madiinaa maafii ansaara jedhame jedhuuf deebisaan isaa gabaabinatti. Li'annahum saanaadu ar-rasuula sallallahu isaanti rasuula rabbi ofitti qabe. Isaanti rasuula rabbi ofitti qabee maxxanfatee tumsee fi halkanii fi guyyaa bira dhaabbattee lubbuu fi qabeenyaan ofitti qabe. Kanaaf ansaara tumsitoota diinii jedhee rabbiin kenna moggaase. Gaafiin ammoo nabiyyii rabbii kan gaarri isa wajjin rabbiin zakkaru eenyu jedhuuf gaafii kitaaba zabuur eenyu kenname jedhu walumatti gala nabii Allahi Daawud alayhi salaam. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa akkam jirtu? Fayyaa keessan anaa jiraata anaa jiraadhaa umrii dheeradhaa turaa tika rahmaan keessa jechaa sagantaan guyyaa har'aatti qopheeffannee kan gaafii fi deebii qopheessine kan hanga ammaa dhaggeeffattan kana fakkaata. Hanga sagantaa biraatiin walitti deebinutti tika rahmaan keessa nuu jiraadhaa. Akkasuma chaanaalii keenya kana subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.